Let us do question number 25. Akkas jedha. In the set of complex numbers, the solution set of x squared minus 4x plus 5 equals to 0 is jedha. Gaaffii kana hojjennee ilaallu. Maal jedha? Kan nuuf kenname x squared minus 4x plus 5 equals to 0 dha kan nuuf kenname. X squared jedha kuni. Yeroo kana hojjennu mee quadratic formula fayyadamuuf jecha coefficient of x square is equal to 1, coefficient of x is equals to b is equals to minus 4, c is equals to 5 jennee fudhanna. Kana booddee quadratic formula keessa gashinaa jechuudha, which is equals to x is equals to minus b plus or minus square root of b square minus 4ac over 2a keessa gashinaa jechuudha. 2a kana keessa gashinee haa ilaallu. X is equals to minus b jechuun minus 4 which is 4 plus or minus square root of b square minus 4 square which is equals to 60 minus 4a. C a is 1 times 5 is equals to 5 over 2a jedha. 2 times 1 is equals to 2. Kanaaf x is equals to kana ta'a. X is equals to 4 plus or minus square root of 16 minus 20 over 2 which is equals to 4 plus or minus square root of 16 minus 20 which is equals to minus 4 over 2. X is equals to 4 plus or minus square root of minus 4 immoo complex number keessatti yeroo solve goonu 2i ta'a over 2 dha. Maaliif yoo jenne square root of minus 4 yoo jedhame square root of minus 4 yeroo jennu which is equals to square root of 4 times square root of minus 1 dha. Square root of 4 is 2, square root of minus 1 is equals to i dha waan ta'eefi square root of minus 4 in 2i dhaan ba'a jechuudha, which is equals to teofna x is equals to 4 plus 2i over 2 or x is equals to 4 minus 2i over 2 dha. Yoo fraction itti deebisne fraction kana yoo 4 over 2 plus 2 over 2 keenya immoo 1 dha. I or x is equals to 4 divided by 2 is equals to 2 minus 2 divided by 2 is equals to I dha. Kanaafuu deebiin keenya kunooti jechuudha. Deebiin keenya kunooti. X is equals to 2i or x is equals to minus 2i dha jechuudha. Kanaaf step kana follow goone solutionii in the set of complex number keessatti solutionii keenya bira ga'uu dandeenya jechuudha. Akkasittiin step kanaan xumuruu dandeenya jechuudha. Deebii keenya dhannee ilaalla. Kan koo 2 plus i, 2 minus i dha. Kanaafuu deebiin koo kunoo sirra jira jedha. Sirra jira. Kanaafuu deebiin keenya sii ta'a jechuudha. Waan na dhaggeeffattaniif guddaa galatoomaa. Akkasittiin complex numberii solutionii isaallee barbaaduu ni danda'ama jechuudha. Complex quadratic equation tokkoof complex root akka inni ta'utti gaaffiin dhufuu danda'a. Akkasittiin hojjennaa jechuudha. Waan na dhaggeeffattaniif galatoomaa. Thank you.